Baalliin gadaa tuulamaa marsaa 70ffaa waggoota 8 darbaniif gadaa Melbaa harka tureem gara gadaa muudanaatti darbeetii jira. Muudanarraa namni abbaa gadaa waggaa 8 dhufaniif gadaa tuulamaa hoogganuu baallii fudhatan obbo Geetuu Taliilaati. Tuulamni sadeen Daachii, Baachoo fi Jilleen akka lakkoofsa Itoophiyaa waxabajjii 1 bara 2018 irraa eegaluun godaansarra ture. Booda ardaa jila dhakaa koraatti baallii walii dabarse. Jila dhakaa koraa ture irratti wixinee ittiin bulmaata gadaa itti aanu kan bara darbee caffeetumaatti qophaa'e mirkaneessuun abbaan gadaa muudanaa alangee fudhateetii jira. Abbaan gadaa alangee fudhatan yaa'ii isaanii waliin seera kana lallabuun qe'ee ofiitti deebi'aniitii jiru. Yoo gara qe'eetti deebi'anis simannaan godhameefii jira. BBC'n abbaa gadaa tuulamaa Geetuu Taliilaa dubbiseetii jira. Maqaa guutuun isaanii Geetuu Taliilaa Tufaa jedhamu. Tuulama sadeen keessaa Daachii yoo ta'an gosa galaan irraa galaan keessaa jidda. Shanan jiddaa keessaa immoo kuraa jiddaatti akka lakkaawan himatu abbaan gadaa tuulamaa haaraan kuni. Dhaloonni isaanii Shawaa Bahaa Aanaa Liiban Cuqqaalaati. Qubsamni isaanii gama kibba bahaa Fuullee Tulluu Liiban Cuqqaalaa ganda Dugdaa jedhamu ta'uu dubbatu. Maatii isaanii keessaa nama lammaffaadha. Ilma dhiiraa jalqabaati. Dhiira 3 fi shamarran 3 taanee dhalannee jedhan. Umriidhaan nama gannaa 49ti. Akka gadaatti immoo miseensa muudanaati. Duudhaa fi sirna gadaa keessatti guddachuu himu. Abbaan gadaa tuulamaa kun barnoota ammayyaas qabaachuu himu. Qormaata biyyaalessaa kutaa 10ffaa fudhadhee waraqaa ragaan qabaa jedhaniitii jiru. Baallii fudhatanii guyyaa lammaffaa gara qe'ee isaanitti deebi'anii. Guyyaa baallii fudhatan waaree boodarraa kaasee gara ardaa ofiitti jila ofii waliin kan deeban abbaan gadaa kun jila bahanii mana namaatti goruun waan hin danda'amneef dhakaa kooraa akka bulan dubbatu. Jilaa baanaan manatti malee bakka biraatti goruun hin jiru. Kaleessa mana hin geenye Melbaa irraa alangee fuunee booda dhakaa kooraa karaa bullee jedhan. Akka qajeeltoo gadaa isaatti gadaan tuulamaa bokkuudhaan bula. Garuu as dura yeroo murtaa'eef bokkuudhaan bulaa hin turre jedhu abbaan gadaa Geetuu Taliilaa akkamiin akka alangee akka isaan geesse yoo himani. Namuma arraba qajeelaa sochii sirna gadaa keessatti hubannoo qabuun gadaan tuulamaa kun qajeelaa kan ture. Amma immoo ani abbaa shananii warruma bokkuu keessaa alangeen nagahe. Numatu gadaa bobbaasee obboleessuma kiyya kan abbaa shanan ta'e bokkuu baatu gadaa kan bobbaasee achumarraa alangeen nageesse. Waggaa 2 dura tuulama 3 keessaa koree haala mijjeessite gadaa bobbaastuu keessaa namoonni 11 filamanii turuu himu. Gaafa kana gadaa kana kan qajeelchu jedhamee kallattiin yoo kennamu bokkutuun dura bu'aa, bokkutu eebbifataa, bokkuu abbaa shanantu gadaa bobbaasaa. Achirraa kaasee gadaan milkiidhaan teenya ta'uun hayyuudhaan miseensa muudanaa guutuudhaan koree san keessatti ati duran buuteet koree qajeelchitanaan jedhanii namoonni 11 odaa nabeettii hangam dhaka koraa ummata godaansifnee turre jedhan. Ani warra godaansise keessaa jalqabarran ture jedhu. Kanumaan hayyuun mari'atee qaacessee qulqulleessee namni gadaa san hoogganoon bakkatti deebi'uu qaba. Bokkuu isaa jalatti deebi'uu qaba. Oduu abbaan gadaa taa'u namni biraa itti dabree alangee hayyuu hin fudhatu. Akkasiin alangee fudhadhe jechuun dubbatu. Waa'ee nageenya Oromiyaa irratti gadaan isaanii maal akka hojjetu gaafii BBCdhaan isaaniif dhiyaateef abbaan gadaa tuulamaa waa'ee waaqaa fi dhugatti araaramuu qabnaa jedhan. Jalqaba Oromoon waaqatti bulaam, dhugatti bulaam, alangeen waaqa araarsiti. Akka gadaattis akka abbaa gadaattis araarsaadhaan nuhi malkaaf tullutti baanee rabbi nutti araarame jennee kadhachaatii turre. Gaafa waaqni namaan araarame namni ofiinuu araaramaa jechuun dubbataniitii jiru.